Mata duree walaloo kiyyaas maal jedha? Oksijiinii jedha. Oksijiinii. Ustaazota keenya waan baay'ee nuu taate, girdoo wallaalumaa kan hundarraa gatte, rakkoof balloo keenyas yoom nurraa hanqatte, gaddaa fi gammachuu nu bira dhaabbatte. Kaaliqni waa maraa uumaa waa hundaatu, kan barbaadde maraa harkaan siif haa laatu, jiruu fi qalbiin keessa rahaa siif haa taatu. Ezergaasiinan jedha banii aadam hundaaf ati oksijiinii, ustaaza koo mara hunda abbaadini, halkanii fi guyyaa osoo hin jedhini, wallaalaa barsiisuun diinii tumsitanii, kufurii kan ture sallamsiiftanii, siraaxal mustaqiim kan nuuf qabsiistanii, isiniif halaatu sammuu diinii dhaaltu, duniyaa fi akhiraa kan ittiin milkooftu, rahaanis jiraadhaa jireenya mi'ooftu, wallaahi dhugaadhaan hunuma milkooftu, hireen duniyaa dhibdus akhiraatti naftu, ragaasiniif baha kana rabbumtu, wuleetaan keessanis wallaan digamtamtu. Hundumti keessanii baay'ee nuuf taatanii, isiniin haa jedhu egaa rabbii guddaanii, kursumni kan keessan jannatal firdoosi. ጥርጥር የለውም የፍርዶስ መሆናችሁ ቀንና ሌሊቱን ለዲን ስል ቆማችሁ። እኔ ገማ ኪያን ኢስንን ጀዴራ አላህ ይወፍቃችሁ።